Okay. Haala yaa haala sinuma fuulduratti sirreeffadha. Sinuma fuulduratti sirreeffadha. Sinuma fuulduratti sirreeffadha mataa kiyya jechuudha. Hin gugguufne diinaa gama waan ijaaru rakkoo saba kee fixe addunyaa na baru. Ati goota goota keenya. Qaamina sirreeffadha. Ahlan wasahlan haniyyee anaa dhufu bareedduu kiyya qaalii buskuta koo amala qabeetti koo yeroo he'ana. Welcome to. Maayinni ishee akkatti shaashii hidhatan wallaalee har'ammoo sirma isaayyuu dullummaan natti dhufe siif kokootti mi'aanii koo naaf hojjedhooti. Naaf hidhimee bareedduu gosa si qabuun rakkadhaa silumaayyuu. Suusii koo wayyee galbii koo buskuta koo ayyuunii koo silkiin kiyya shaahna qaba laata qoraayyaa sinnaa gaabbaza yoo jiraate siseen ammasitti. Ati goota goota keenya anaa dhufu hawwishaa koo bareedduu koo anaa dhufu illee qaalii namaa damma koo. Waanan cufa xiqqoo ishee intini kiyya cufa. Hala hala narra bilbilamaa jira. Isa narra bilbilu sa'a kana bilookii irra kaa'a. Firas haa ta'u halagaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Siyaanni si malee Ibrahim jira galbii ana na yaaddani baay'ee. Anis isiniif jira qaaliiwwan koo ilmaan Oromoo sabaaf sablammii mara keessanuu I love you. Isinan jaalladha. Jirta hawwishaa koo jira jira. Qo'a raayyaa isinii bana xiqqoo ishee. Raayyaa abbaa maccaa isiniif affeeree waa'ee isaaniirraa waan dubbannuuf xiqqoo ishee isin affeeraa jechuudha. Hala hala ahlan. Murannoon kee sirrii ejjennoon kee haqa. Hala jiitu koo Hamza Zimmaa welcome to baga nagaan dhuftani. Qo'aa maqaatti barreessee naa bu'aa intinii irraa malee hin qabu. YouTube irraa malee. Raayyaa Abbaa Maccaa 34ffaa. Welcome to baga nagaan dhuftanii qiqqaalii fi gaggaarii ilmaan Oromoo. I love you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sisaan dura baasan. Sisaan dura baasanidha kun. Raayyaa Abbaa Maccaa. Nuuf qaaliidha. Baay'ee jaalladhaani isin affeeraa. Naaf affeeraa. سقدن يا الله يا بري Bareedee أرجو قمن زهري يا ربي إيماني نجاري خدمتي نقرقر Welcome to baga nagaan dhuftan. سقدن يا أهلاً. الله يا بري Welcome. أرجو Welcome. قمن زهري Welcome. يا ربي إيماني نجاري خدمتي نقرقر Welcome to baga nagaan dhuftan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan Dura dhuftan. dubbii kiyyaa maqaa rabbalaala خير مرمى كاسات قبو جالا قفتان نقايا ثم الحمد لله موتي دنيا آخرة فاروني سملا في الزمان ما نفرق رسولا محمد الأمير أنبياء مرسلا كران ثاني دريرة كجيلة عليه الصلاة والسلام على نبي المختار يا ربي من النجاري خدماتني نبرقاري قالني كان ساتي موتي أرتب سما. Kan walitti nu naannesse gooftaan rahmaa tola isaa keessaa nuuf arjoome waan ni'ma. Mubaarak mata duree dubbisa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome. Ni kadhanna yoomuu milkii biyya lamaa yakka keenya nu leesi abbaa raarama. Yaa mootii ardii fi samaa hakki irratti nu gargaari. Yaa Jiituu Rabbi koo imaanii baay'ee baay'ee isaan nuuf qaaliidha. Gargaarsa keetiin waa dubbachuu dandeenya jecha waan gaggaarii nuuf kaaya afaan keenya. Khayrii waliif dhaamnee irraa waliif keenya. Ummataan nuuf gahee keessa yaada keenya. Ol nu qabi yaa Rabbi beeyta ajaa keenya milkaa'uudha ajaan keenya. Milkaa'uudha Nu ajaan. milkeessi yaa jabbaari yaa Rabbi imaaniin nu jaari khidmaa diinii nu gargaari. Galatoomaa galatoomaa Gooftaa keenya galatoomaa. gaarii. Hawwisha funyaan si fuudha. Toleessi ani keeti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anaa dhufu. Yakka ta'uu qabnu wal bira kaayyanna deemsa diinii duniyaa walitti dhaammannaa himnee rabbiin biraa jirii barbaadanna kadhannee of gargaarsifanna rabbii keenya gaarii. Thank you Yaa Mubee. Rabbii imaaniin nu jaari khidmaaniin nu gargaari. Waalaikum salaam warahmatullahi الحمد wabarakatuh. لله جل دبس قفتاتو كجمع في لبيسس أرجو مساكس عمري لتسس مكان غريب ولد مونو دبس يا قفتا خلقتي. Yoo si argu nan gammadaa. Galatoomi waan akkasii. Wal malee homaa hin qabnu. Galatooma. Ummata hireen duniyaa walirraa fageesse walitti nu haa qabu rabbiin nu mijeesse inni danda'aadha waan dabe Galatooma. sirreesse waan fagaate nu dhiyeesse nu haa kaa'uu daandii gaarii yaa rabbi maaliin nu jaare Waalaikum salaam nu warahmatullahi gargaarii. Ummata Muhammad ummata faarfamtu kan khayrii ummata jedhamtee waamamtu. Wanni si kadhannu yaa rabbiin martuu. Ishi bareeddu koo deemi galbii ana. Deemi. Gammachuu warraatii. Hawaa koo siin fuudha. Tole. Dubbadhu mee. Ishi nan dubbadha bareeddu koo nan qoobsi. Jecha gocha ergamaa keessatti of laallattu Nabi Muhammadiin lubbuu irra jaallattu nagaa biraaman irraa jiraatu ta'uu si kadhanna martuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamataa keessaniifillee waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo kan kaabaaf kan kibbaa baganaa jiraattanii. Egaa sa'aatiin darbee jira. Sagalee isaaniis ta'e maalummaa isaaniis ta'e eenyummaa isaaniis ta'e sammuu isaaniis ta'e ejjennoo isaaniis ta'e nama kaayyoo qabu waan ta'eedhaaf dhaggeeffatame hin quufamu. Maashaallah rabbiin haftee umurii isaanii keessa barakaa nuufaa kaa'u. Xiqqoo ishee isinirraa gabaabsee xiqqoo asii ba'anillee narrafaa. Xiqqoo hojiin qaballeen xumurreedha. Ijoolleen illee kan raftan jirtanii ganama kan kaatan sos yaadi kiyya xiqqoo ishee caqasaati. Saniin booddee gara dalagaa keessanii deebitu ni janajjanillee gara janajjanaa isaa deemtu. Yaadni ani qabu addaa miti waanuma miidiyaa irra deemaa jiru ilaalchisee ijoollota jiru miti wallaalaa akka daa'imaatti kan yaadanii fi xiqqoo ishee dhaamsa hin qaba. Dhaamsa malee arrabsoon nama hin qajeelchu, jibbaanis nama hin qajeelchu. Yoo rabbiin achi nama qajeelchi malee namni qajeeluu hin danda'u isinii galee. Haa ta'u malee garuu nama siyaasa bakka bu'ee nama siyaasaa tokko qeequun rakkootii miti laakiin hayya duree amantaatiinis ta'ee adda bilisummaa maannoo akka oromummaa isaaniittis ta'ee waan isaanirraa hubachuu qabnu hubachuudha malee barachuudha malee nuti Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa ol taanee jecha tokko kan isaan qeequ akkamiin barreessina sammuu keenya kamtu nu barreessisiisame beekumsa kee kamtu Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa irratti si barreessisiisa natti himame. Anaan kan na dhibu ijoollee eenyummaa keessan hin beekne. Amma uffata tokko yeroo suuqii irratti argitan uffanni sun isin bareeda baay'ee bakka sanatti hafa. Waan tokko qabattaniif waan tokko jaallattaniif jaalala nama sanaaf jecha jaalala dhaaba sanaaf jecha hayyuu Islaamaa hayyuu Oromoo waan nuti isaanirraa barachuu qabnu hubachuu qabnu intin jechuurraan darbee daran isin immoo beekumsaan qabsaan maashaallaa isaa ol taataniiti jecha akkasii waan hin taane jettanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa arrabsitu. Ani koo kan na ajaa'ibee. Maal isiniin jedhu laata? Dhaaba moo Oromummaatu kan isinii dursu? Gaaffii isinirraa qabaan. Amma isaan Oromummaa isaaniitti gammadanii mucayyoo kana post godhan isinii galee. Mucayyoon sun eenyuun gammachiistee jirti? Namni biyya lammii biyya biraatti makamee paaspoortii biyya sanaatiin haa jiraatu iyyuu malee eenyummaa isaa hin dagatu. Garaaf hin jiraatu isinii galee, understand? Garaaf hin jiraatu. Garuu warra har'a garaaf jecha ustaaza Raayyaa Abbaa Maccaa xiqqeessitan, arrabsitan, yaweel kun booda keessan Rabbi birattis fuullee namaattis fudhatama hin qabdan isin, never. Isinii galee, dargiinuu ni kufe isinii galee. Gama dhaabaatti yoo ta'e dargiinuu ni kufe isinii galee. Yeroo qaba, guyyaa qaba, wanti dhufu unuma jijjiirama. Isa boodaaf yaadaa malee isarra nyaattanii bultaniif hin yaadiina. Haa ta'u malee ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa dhaaba sanas kanas yoo qeeqan dandeettii isa kamiini ati Raayyaa Abbaa Maccaa kan qeeqxu? Nama fiidela afaan Oromoo barreeffachuu hin dandeenye. Subhanallah. Bakka mirga qabdu isin. Namni Oromummaa isaa ibsachuu hin danda'u. Namni Oromummaa isaatti gammaduu hin danda'u. Yoo dhaaba biyya bulchu ta'e malee namni akka fedhe dubbachuu hin danda'u. Nama meeqaan meeqa miti afaan biraatiin kana biyyi qeeqaa oolu? Maaf jara hin qeeqiin? Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gatii amantaatti immoo gatii Oromummaa isaaniitti hin jedhan immoo maaliif qeeqama? Leesh inshaallah. Nama afaan Oromoo barreessuu hin beekne sanaa, subhanallah. Bari garaaf jiraachuun faayidaa hin qabu. Dargiinuu ni kufe. Isinii galee, hin tura hin dhura malee, hin tura hin bula malee hin dhura boombiin jedhan Oromoo yeroo mammaaku. Isinii galee, hin tura hin bula malee Oromoon abbaa biyyaa ta'a. Lafee meeqatti caccabee, isinii galee, dhiigni meeqatti dhangala'ee hin hafu. Mucayyoon kun amma jecha nu boonsu osoo Oromummaa qabaattanii daran itti gammaduudhaa qabduyyuu waan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatti gammada. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa miti, uummata Oromoo miliyoona 60tu jecha mucaa sanaatti gammada. Hamma Oromoon bilisoomutti, gaafa Oromoon bilisoomu Oromoof hin fiigaa jette, sirriidha. Wanti hundumtuu hawwiin keenya Oromummaa eenyummaa keenya kabachiisuudha malee waan har'a dhufee darbu wajjin harka rukutaa isa qabsaa, isa beekaa, isa hayyuu arrabsuu, maqaan ta'an itti moggaasuu hin qabnu. Amma kanuma, subhanallah, hin gaddumu waa'ee bakka akka isa reefuu gara haadha isaa keessaa as bahee waa'ee intiniitti jechuudha. Wuma birqii itti fakkaatee hin qaanfattanii isin xiqqooma ishee. Gaafa guyyaan kun dhaqee darbee isa har'a baraqqantan kana likkiitti galtan yoo gaafa sana akkam gootume natti himaa. Kanumti beekumsaan immoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaan caala jedhee isaanii waa jedhu na dhibe anaan ikkoo. Dhaaba deeggaruu waa biraati, rakkoo miti. Isinii galee, dhaaba deeggaruu waa biraati. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa amma mucaan kun jechi ishee gammachiisee jennaan suura hajjabattee jirtu post godhanii. Afaan kamiin kan isin qeeqxani? Afaan kamiin meesuma ta'e immoo? Beekumsa keessan isa kamiin? Bari hamma miilla dhiqaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa nama hin geenyetu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qeeqa. Hin qaanfattanii xiqqoo ishee? Xiqquma qaanfadhaa. Rabbiin yoo ofirra sodaachuu baattan, yoo eenyummaa keessa wallaaltan, xiqquma qaanfadhaa. Namni maal nuun jedhaa jedha. Isinii galee. Yani yoo jecha tokko namaan jettan isiniin yoo namni jedhe, yani dimokiraasiin hin jiru biyyattii ni beekna. Isinii galee. Dimokiraasiin hin jiru. Akka amma isin dimokiraasii argattanii waan barbaaddan Oromoodhaan jettan, Oromoon osoo mirga qabaatee ixifii godhee isin irra deebisuu danda'a. Isinii galee. Garuu yerootti kaabineen biyya fudhattee jirtudha isinii galee. Yerootti namni du'ee du'aansaa bakkeedhaa argamu eenyu akka ajjeese yeroo itti hin beekamne keessa jirra. Dhugaa qabdu. Garuu xiqqoo ishee of ilaallachaa hin dubbattanii, of ilaallachaa waan maxxansitanii. Sanaayyuu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kan eenyummaa keessa barsiise bare. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jechuun akka mastaawotii keessatti of agartaa bare. Gama amantaatiin kan si sirreesse, karaa si deebisu, Oromummaan maal akka taate kan tokko jedhee lama jedhee si barsiisu, kan lubbuun darban keessaa kan nu hafe isaan qofaa bare. Kan dargiin abaa'oo kukkuttee maal gootee, kaan biyya baastee, kaan lubbuun dabarsitee, kaan fannistee, kaan lafarra goototte keessaa kan nu hafe Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati beekaa. Nuti isaan irraa hubachuu qabna. Haala qabsoos ta'e Oromummaan maal akka ta'e isaan irraa hubachuu qabna malee isin abbaa biyyaatii har'a daran yani Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hin caalla jettanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qeeqxu. Maaf Tigree isaa biyyatti intini jedhu maaf hin qeeqin? Nafxanyaa warra harma ciree Oromoo intini jedhee har'a sirbu addunyaatti maaf jara hin qeeqin? Eengadda biloozaa biyyi Itoophiyaa keessatti kan gube Harargee biloozaa biyyi gubee beeka afaan hin qeeqa malee, Arsiin gubee beeka hin qeeqa malee, Wallaggi biloozaa biyyi gubee beeka hin qeeqa malee. Oromummaa waan qabuuf nuuf sirrataa kan jedhaniif afaaniin qeeqan. Warra Amaaraa kana ba'anii miidiyaa irratti biloozaatti cirtee biyyi gube maaf hin qeeqin? Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hayyuu Islaamaa akkasii jecha inni barreessu irratti isin maashaallaa abbaa biyyaati qeequu itti kaatan. Maaf jaratti immoo intin hin jedhin reega deebii maaf hin kennifin? Ani koo na dhibe. Mootummaan Itoophiyaa bakka bu'ee hojjeta. Abiyyi nama qeequ qeeqaa turre sirriidha. Abiyyi Itoophiyaa bakka bu'ee waan hojjetuuf xiqqaa guddaa sabiyyi wallaalaan qeequuf mirga isaati. Isinii galee. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa immoo biyyuma ta'aniitii waa'ee Oromummaa isaanii sii maxxansu fuula miidiyaa isaanii irratti mirga qabu. Waccee macallista malee waan fidduu hin qabdu. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa immoo waan mootummaa tuqu waan dhaaba tuqu miti kan maxxansan. Jechi mucayyoo sanaa gammachiise jennaan maxxansani suuraa mucayyoo. Isin waa'ee amantaa isaan barsiisuu dandeessu moo waa'ee Oromummaa isaan barsiisuu dandeessu? Kilaanfaadiidha. Isinumti deebi'aatii of yaadadha. Eenyummaa ofii kabajuu fi dhaaba deeggaruu wal adda. Eenyummaa ofii jaallachuu fi dhaaba deeggaruu wal adda. Of baraa isinumtiyyuu. Of baraa. Dhugaa rabbii tanaa qiquma isinii hima. Xiqqaan keessan guddaan keessan kan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qeeqxan dhiifama hin gaafattan taanaan rabbiin balaasaa isinitti buusa. Unkaan namaa miti namni isin mirga qabdu abbaa biyyaati. Yeroodhaaf abbaa biyyaati. Isinii galee loogummaadhaanis haa ta'u maaliinis haa ta'u abbaa biyyaati. Ammaaf yeroodhaaf jechuudha. Hin beekamu garuu guyyaan hin turan bula malee hin beekamu. Hanga saniitti isin amantaa malee dhiistanii dhaaba caalchifattanii nama kabajamaa jaallatamaa nuyi garuu lubbuu keenyaa olitti jaallanna Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Qeequu mitiitii nuti jecha tokko isaaniin jechuu hin dandeenyu. Waan barbaadan jechuu danda'u. Nama siin oliiti umuriidhaanis beekumsaanis nama deebitee shan alachuu si barbaachisa akka isaanii ta'uu osoo ta'uu barbaadde jechuudha. Deebitee shan aluu si barbaachisa alachuu si barbaachisa. Sarraa bacaadaa intin jechuun beeknetu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Bari mucaan shallee miti. Mucaan hin fiigdi. Lammii biyya biraatti yoo waamamte iyyuu eenyummaa isheetiin jiraatti. Isinii galee? Hin argine alaabaa Itoophiyaatti darbamee jennaan alaabaa sana dhiiste alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatte dhiiga isheeti waan ta'eef. Alaabaan kun eenyummaa keenya nuti akka dimookiraasiitti yoo jiraanne illee eenyummaa keenya ni jaallanna. Isinii galee? Namni eenyummaa isaa hin jaallatiin abadan yoomuu of baruu hin danda'u. Eenyummaa ofii jaallachaa, eenyummaa ofii beekaa akka dimookiraasiitti deema. Isinii galee? Isinii galee? Mucaan suni dhugaa rabbiiti. Nu boonsite isin boonsite. Addunyaa irratti alaabaa adda bilisummaa Oromoo kana guyyaa tokko qabadhee addunyaa irratti jechuudha. Osoo lubbuun kiyya dhabamate ani gammachuu wanti kana naaf caalu hin jiru. Gammachuun kana naaf caalu hin jiru. Isinii galee? Kaayyoon Oromoo immoo gaafa galma gee alaabaan kun eessatti taanaan ni mul'ata. Ammallee kan maqaa Itoophiyaa toshaa jiru kaabattis kibbattis qarreemaaf qeerroo Oromooti dhugaa rabbiiti. Eessattuu taanaan jalqabaa hanga dhumaatti amma ammaa kanatti illee jechuudha. Isinii galee garuu dhaaba feetan deeggara. Dhaaba feetan deeggara. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa garuu qeequun keessan kun wayii eenyu Salamoontinii warra hoogganaa OMN si gootanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kan qeeqxan. Jara sana qeequu dandeessan akka barbaaddanitti. Daaspooraa akkuma keessaniiti jechuudha. Garuu haamilee kamiin kan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qeeqxan isin? Haamilee kamiin? Beekumsa keessan kamiin? Uummata horiidha beekaa isin. Horiin iyyuu yeroo rukutan waa tokko irraa as deebi'ee iddoo margi jiru deemeetu nyaata jechuudha. Isinii galee? Na ajaa'ibdani wallaahi laazim. Ustaazarra immoo waa'ee intiniyee dubbataa waa'ee jechuudha. Quuqama lammii ishee waan qabduudhaaf lammii biyya biraatti qayyaramtee jiraataa jirti malee osoo itti tolee biyya ishee irra jiraatti. Isinii galee osoo quuqama lammii ishee hin qabaanne osoo garaa isheef jiraatte biyya ishee irra bashannantee jiraatti. Namni garaaf jiraataa jiru eenyutu tuqamaa jira yaaki? Eenyutu tuqamaa jira? Eenyutu tuqamaa jira? Dargiin immoo hin kufeedha. Dargiinuu ni kufe. Isinii galee dargiinuu kufee jira. Kanaafuu wanti hundumtiyyuu akka ammaatti hin hafu taraa qaba isiniin jechuudhaaf. Boodarra immoo waan isin baasu filachuu dandeessu isin. Haa ta'u malee anammaa dhaaba sanarraas kanarraas waan tokko jechuu hin barbaadu. Eenyummaa kee kabaji. Eenyummaa kee kabajuu yoo dhiiste immoo Oromummaa kee situ beeka. Namni siin kennu namni sirraan fuudhu. Laakiin ustaaza keenya kabajamaa Raayyaa Abbaa Macaa qeequu jechuun waan hin fakkaannedha. Isinii galee raftanii jirtanii dammaqaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa nama kam birattuu kabajaa qaba. Unkaan uummata musliimaa miti, uummanni kiristaanaayyuu akka lubbuu isaatti jaallata isinii galee. Ijoolleen amma kiristaana keessaa gama amantaa islaamaa dhufaa jiran nashidaa Raayyaa Abbaa Macaa dhaggeeffataniiti harka caalu malee hadiisa wayi quraana qaraanii beekaniiti miti. Isinii galee sagaleen isaanii, jechi isaanii baay'ee ofitti nama hawwata. Isinii galee. So kanaafuu Oromummaaf jecha nama meeqatu lafeen biraa caccabe. Ni beeku waa'ee Oromummaa gadi fageessanii. Ni beeku miidhama Oromoo gadi fageessanii. Isinii galee isaan caalaa hin qabsoofne, isaan caalaa hin beektani waa'ee Oromummaa. So har'a dhaaba kana deeggarraadhaaf yeroo waa'ee Oromummaa isaa namni ibsatu ol baatanii akkuma tafkii akka hin jiraanii irra qubachuu osoo hin taane, maaf kana jedhanii jedhaatitti xiinxalaati isaanirra beekumsa fudhadha. Namni tokko nama tokko qeeqoo osoo hin taane, hammam beekurraa waan tokko yeroo isiniin jedhe jecha kiyya madaaltanii waa tokko irraa hubachuudha. Malee ol bautanii akkuma hin jiraanii namatti qubattanii nama arrabsuun kun faayidaa hin qabu. Isinii galee. So kanaafuu ijoollee Oromoo of baraa. Sanayyoo afaan Oromoo dubbachaa yeroo Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa xiqqeessitan, barreessaa xiqqeessitan, sanayyuu hin beektanii fiidanuma sirreeffachuullee. Isinii galee of baraa isiniin jechuun barbaada. Yaamma afaan keessanitti fayyadama. Afaan keessanitti guddifachaa yoo taatan afaan keessanitti fayyadama. Waan lama beektu miti, afaan Oromoo hin dubbatina yeroo Oromoodha waa tokko jettan. Yeroo ustaaza qeeqxanii fi yeroo hayyuu Oromoo tokko qeeqxan afaan Oromoo hin fayyadamina. Afaan nafxanyaa haasaa kalasaa dhaqe diinummaa keessan barraa yeroo san. Isinii galee malee namni eenyummaa isaa beeku, Oromummaa isaa jaallatu. Mucayyoon kun amma gaaffii gaafatamteef deebii laatte. Isinii galee Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa immoo Oromummaan maal akka taate gadi fageessaniitii beeku. Isinii galee nama biyyittii bulchuu danda'u yoo barbaadan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa ni beeku. Nuti isaan irraa baranna malee isaanii ol taanee isaan qeequu hin dandeenyu. Xiqqoo ishee qannasaala, xiqqoo ishee. Mariin isaa yoo isinitti jabaate qannasuu, laaffisuu yaada. Isinii galee akka har'aatti hin hafu, ni bari'a. Akka har'aatti mirgi namaa sarbamee hin hafu. Namni waan tokko barreessee maxxansuu hin danda'u taanaan, eenyummaa isaa ibsachuu hin danda'u taanaan, dimokiraasii wanti jedhamu isa kamiree? Isa kami dimokiraasii wanti jedhamu? Ammoo kan na dhibeen Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa waan Oromoo ta'aniif immoo, waan Islaama ta'aniif immoo, maaliif kan isaanii isinitti mi'aaye ashaboo caalaa? Amaarri meeqa miti kana biyyi kan balleessaa oolu, kan ittiin jechaa oolu? Isaayyuu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa waa'ee dhaabaa hin dubbanne. Mucayyoo kana gadi lakkisanii barreessanii Oromoodha itti gammadu, nu boonsite, jecha isheettis boonneerra, eenyummaa isheettis ni boonna. Maashaa Allah, tabaarakallaa. Ammallee irra ishee haadhaansu. Gaafa lammiin keenya immoo Oromoon gaafa aara galfatee biyyi keenya bilisoomu biyya isheetti deebitee daran kana caalaa immoo biyya isheedhaaf fiigdee bu'aa guddaa buusti. Isinii galee kan maqaa Itoophiyaa tolchaa jiru nafxanyaa kan Gondarii dhufe osoo hin taane Oromooma. Garuu galanni Oromoo immoo mana hidhaatiin deebi'aa jira. Isinii galee ajjeesamee bakkeetti gatamee du'aan argamaa jira. Kana galanni Oromoo kan isin ittiin deebisaa jirtan. Garuu aarsaa meeqaan akka as geesse immoo kan beeku addunyaa argaadha, Oromoodha. Jawaar Mohaammed lammii isaa eenyummaa isaa qayyaree Ameerikaa taa'eetii miti kan wayyaanee mana kiiloo 4 yaase. Ammoo gaafa eenyummaa isaa sana lammii isaatti deeffatu hoo eessa jira? Yeroo Ameerikaa jiru beekaa eenyummaa isaa kabajamee jiraata. Isinii galee garuu inni biyya ormaa taa'ee biyya koof jedhee biyya isaaf hojjechaa hamma hojjete keessatti bu'aa buusee immoo isinitti kennee ofii immoo mana hidhaa jira har'a. Mana hidhaa kana galanni isaa kan ittiin deebisaa jirtan. Galata Oromoon itti laffee itti qabsaa'ee aarsaa kana asiin ga'ee Oromoo aangootti baasee deebisanii akka osoo immoo ormi aangoo qabatee jiraate haa ta'u, galanni isaa mana hidhaa ta'e, galanni Oromoo ammallee ajjechaa ta'e, galanni Oromoo halkaniif guyyaa boo'icha ta'e. Silaa kana ta'uu hin qabu. Oromoon kan itti wareegame, kan itti ilmoo lama guyyaa tokko itti dhabde haati tokko, isinii galee. Bari akka du'aaf Oromoon yoona lafarraa dhumee ture hin dhumu malee kaayyoo isaas hin qayyaru, harkallee hin kennu jechuudha. Isinii galee aarsaan Oromoon itti kaffale viidiyoo waraabaa nama tokko ajjeesu. osoo hin taane kan itti wareegamee fi kaayyoon jaraa Oromoon bilisoomee waliigalee tokkummaatiin akka jiraatuudhaaf. Artistoota meeqa dhabne Shawaan keessaa kan harka namaatti du'e? Wallagga Lixaa keessaa kunoo namni akkasitti ajjeefamee dhokamaa reeffi isaa bakkeetti argamaa jira. Eenyu akka ajjeese hin beekamu. Bara akkasii keessa jira. Baratti kaabineen aangoo argattee Oromoo ajjeestee bakkeetti darbitu, viidiyoo ajjeestee viidiyoo waraabdee an akkasii jettu keessa jirra. Kun dimokiraasii miti. Isinii galee. Namni waan kanaa fi Oromummaa isaaf biyya isaa keessaa baqatee paaspoortii biraa qabatee eenyummaa isaa immoo hin dagatu. Mucayyoon sun alaabaa jaraa waliin eessa kan isheen jirtu sila alaabaa isaanii qabattu biyya sanaaf fiigdullee eenyummaa isheef ni quuqamti. Oromoo yoom bilisooma jetti. Biyya kiyyaaf yooman fiiga jetti. Isinii galee. Osoo garaa qabaattanii, osoo murannoo qabaattanii, dhaaba ganamaa dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo wajjin dhaabbattaniiti bilisummaa fiddanii uffee jettanii jiraattu. Amma namni keenya akka jira miti, yeroo shunkurta kutan bakka hedduutti kukkutama. Akkasitti kukkutamtanii jirtan. Qalbii tokko yaada tokkoon osoo dhaaba ganamaa waliin dhaabbattanii Oromoon yoona bilisoomee jiraata. Oromoon of gahaadha. Waan hundaayyuu ni qaba. Eertiraanuu jiraachaa jirti qofa abbaatii Itoophiyaarra. Isinii galee, jarri nafxanyaa osoo adda ba'anii kutaa Oromiyaarraa rakkinuma isaaniitti nutti qannasaa malee wanti nutti hir'atu hin qabu. Nama saba of danda'aadha. Of ta'atee deema. Kanas sana fakkaattanii dhaaba ofii darbuuf jecha immoo ustaaza keenya hin arrabsina, please. Waan ofii darbu tokkoof jecha ustaaza keenya hin arrabsina. Warri amma arrabsitan isaan yoo deebii isinii kennuudhaa baatanillee Rabbiin isiniif kataba. Cabidoom isiniin hin jenne, maqaa keessan hin dhoofne, walaa dhaaba tokko hin qeeqne. Jecha mucayyoo sanaa immoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa miti miliyoona 60tu itti gammada. Maaliif, alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo kana qabatanii addunyaa irratti mul'isuu jechuun akka nuyiif akka bilisoomneetila. Akka Oromoon abbaa biyyaa ta'eeti. Isinii galee, handhuura Finfinnee miti, handhuura Finfinnee osoo hin taane addunyaa irratti eenyummaa ishee agarsiistee jirti mucayyoon sun. Itti boonuudhaa qabna, itti gammaduudhaa qabna. Isinii galee malee Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, ati yoo ustaazaa akkamitti dhalaa maxxansitaa? Mucaan nama Gondar irraa dhufee Finfinnee hoteela keessa nama hojjetu miti, beeka. Isinii galee, osoo walii galteen jiraatee amma biyya namaa fiiddee warqii fiddu kana biyya isheedhaaf fiddee warqii fiddi yoomiyyuu taanaan lamaa jira karaa immoo. Osoo walii galteen jiraate, osoo tokkummaa keessan jabeeffattanii Oromoon abbaa biyyaa osoo ta'ee jiraate Itoophiyaadhaaf fiigama ture. Oromoon amma kan du'u Oromoo, kan hidhamu Oromoo, kan dhugaansaa dhokatu Oromoo akkamitti Itoophiyaa biyya jedhamuuf fiigama ree? Nama akkasii qabna garuu, nama nu boonsu meeqatu jira, qeerroof qarree Oromoo kan addunyaa irratti eenyummaa isaanii mul'isuu danda'an. Hamma Oromoon ga'u kan mul'isuu danda'u kumaatama jira. Sichittis ganaa kan ol ba'u danuu jira, ammallee danuu qabna. Kaayyoon Haacaaluu Hundeessaa lubbuun isaa maaliif wareegame isa jedhu tilmaamaa malee dhaaba har'a dhufee darbuuf jecha Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qeequun kun isiniif beekumsa fakkaachuu danda'a. Nuyiif garuu doofummaa keessaayyuu isa gara badaadha na biratti akka kiyyatti jechuudha. Waan barbaadan jedhanii qeequus danda'u, dubbachuus danda'u isaan hayyuu keenya kan lubbuun darban keessaa kan nuuf hafe isaan. Ammallee isaan unuuf qaaliidha. Rabbiin haftee umurii isaanii keessa wallaahi laazim barakaa nuuf haa qabu. Gufuun isaanii dhayin. Hamma kaayyoon isaan ittiin as ga'anii fi waan isaan yaadan kun galma ga'ee hamma ijaan arganitti Rabbiin homaayyuu gufuu isaanii rukuchiisin, dhugaa Rabbiiti. Ani hedduun kabajaa, hedduu jaalladha. Maaliif, waa hedduu isaan irraa baranna. Nuti ammas baanee dhaaba tokko qofa harka rukunna malee Oromummaan maal akka taate namni beeku tokko hin jiru. Yaa guddifachaa yoo taate waa'ee Oromummaa namni sitti dubbataa si guddisuu hin jiru. Maaliif, saba biraarraa waan dhalatteedhaaf. Oromummaan maal akka taate osoo gadi fageessinee beeknee, jalqaba eenyummaa keenya jaallannee kaanee akka dimokiraasii biyyattiitti deemna. Isinii galee, hunda keessaniyyuu gammachiisuudhaan qaba ture. Kanaafuu mucayyoon nu gammachiistee jirti. Maashaallaa, sanyii Waaqoo Guutuuti. Eenyutu baatee baddi? So kana caala immoo Rabbiin biyya ishee fiigdee bu'aa kana caalu akka argamu Rabbiin nuuf haa taasisu. Biyya keenya daran kana caalaa bilisoomsee isheenillee gara biyya ishee deebitee biyya abbaa ishee irratti akkana fiigdee Oromoodhaaf haamilee daran kana caalaa akka laattu Rabbiin ishee haa taasisu, inshaallah. Kana caalaa yaada hin qabu. Laakiin Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa akka hin qeeqne dhaaba kaafaa'us ta'a, badhaadhinas ta'a, kamiyyuu ta'a. Waan isaan poostii godhan qofa irratti jajjabeessuu qofa gaheen keessan malee qeequun isinirraa hin eegamu. Maaliif hin beektani kaa? Nuusa isaan beektan nuusa. Ruubiin illee baay'eedha. Nuusa isaa hin beektan. Isinii galee. So kanaafuu yeroo waa tokko dubbattan of ilaalaa dubbadhaa. Dhaaba jaallachuu waa biraati. Oromummaa jaallachuu waa biraati. Isinii galee. So mucayyoon jechi isheen jettee hunda keenya boonsee jira. Gaafa Oromoon bilisoome Oromoof nan fiigaa jette. Yaa, understand, baay'ee tokko jechi ishee okaydha la. Riikoordii cabsitee jirti, wallaahi laazim. Gaafa Oromoon bilisoome, Oromoon kutaa hundaa irraa, kutaa Amaaraarraa adda citee, Oromoon gaafa of ta'ee jiraate nuuf fiigdi. Dhugaadha, sirriidha. Maaliif? Quuqama lammii ishee qabdi, itti dhaga'ama. Isinii galee? Namni tokko yeroo wareegamu maaliif akka wareegame, kaayyoon isaa maal ture, mul'anni isaa maal ture jettee nama tilmaamee yaaduu danda'udha. Dhiigadha. Bakka citee dhiigamu maal jedhu yeroo mammaa kana. Amma mammaaksi kana baay'ee hin beeku. So Siifanii moonyi maqaan ishee dagadheeyyuu, Siifaniin nu boonsitee jirti. Siifaniin nu boonsitee jirti. Bakka jirtutti nagaa nuuf haa taatu. Buskuta keenya nun isheetiin boonna. Eenyummaa keenya Finfinnee, handhuura Finfinnee kan caalu caala daran eenyummaa keenya addunyaa irra beeksistee jirti. Alaabaa keenya eenyu lafeen meeqa kan itti caccabe, dhiigni meeqa kan itti dhangala'e jechuudha. Isinii galee? Kanaaf Oromoo koo, of ta'aa deemaa. Wayyaanis nafxanyaa jala siin fiiginaa, nuti nama of danda'ee deemudha. Tigreenis taanaan isinitti fakkeessiti, ijoollee Oromoo tokko tokko hin gowwoomina. Mootummaa kana achirraa buusnee mootummaa ce'umsaa finna wanti jedhamu sun illee sobaa. So kanaafuu Oromoon of ta'ee deemuudhaa qaba. Isinii galee? Of ta'ee deemuudhaa qaba. Marroo jabeeffachuudhaa qaba. Marroo marii sabaa jechuudha. Isinii galee? Kaayyoon jaraa Oromoof Oromiyaa bilisoomsuudha. Isinii galee? Isa Itoophiyaa jedhamu kana hin fedhan. Isinii galee? Oromoof Oromiyaa bilisoomse, Oromoon akka Eertiraa qofaatti baatee akka jiraattudha kaayyoon jaraa. Kaayyoo sana immoo isaan kan galmaan ga'uu danda'an yoo isin cinaa dhaabbattan. Isaan yoo utubaa ta'an, isin immoo yoo dagalee taatan kaayyoon sun galma ga'uu danda'a. Kun ergaa kooti. Dimokiraasiin waan biraati. Eenyummaan waan biraati. Eenyummaa keessan jaalladhaa. Dhaaba feetanuu deeggara. Garuu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hin tuqinaa. Kun ergaa kiyyadha. Hin tuqinaa. Okay? Keessattuu namni ulamaa tuqee hin milkaa'u, dhugaa rabbitan. Yeroon ustaazota arrabsaa ture, halkan sana irra fu abjuu bakka addaa garaa natti mul'ata ture. Isinii galee? Ustaaza eenyu, Hamzaa kan jedhamu kan Ameerikaa jiran sana. Yeroo duraan isaan maan arrabse, ustaaz Danuulli waan arrabsee hin qabu. Laakiin isayyuu miira keessa galeen waan ta'eef, ani namni haqa xiqqoo malee ilmi rabbii namni ofirraa qabu tuquun gaarii miti. Nama daaspooraa waa'ee poolitikaa dubbatu yoo arrabsitan rakkoo hin qabu. Garuu ulamaa'ii rabbii, sheekotii akka hin arrabsine, wallaahi laaziim, haqiiqan isinitti hima. Isinii galee? Gaarii miti. So ulamaa kabajuu jechuun amantaa kee kabajuu jechuudha, isinii galee? Warrumti amantaa kiristaanarra gara musliimaa dhufanillee isin akkana ustaaza keessan xiqqeessu taanaan maal isinirraa baratu? Maaliif gara keenya amantaan dhugaan islaamummaa akka ta'e osoo beekanii sababa keessanitti gara amantaa islaamaallee dhufuu dhiisuu danda'u? Maaliif isin hayyuu Oromoo hin jettanii, suura gubduu, maal gootuu, gaddeebistuu, sheeka ustaaza hin jettaniin arrabsituu hin beektanii kaa? Nama isin gorsutu hin jiru ta'ee dhaabuma kanaaf jecha jibbaan hamma kana isin keessatti uumamatee, Allahu alam, rabbi tokkichatu beeka. So Oromoo ko, isin haa qajeelchu rabbiin. Rabbiin kaayyoo keenya, adeemsa keenya illee rabbiin tokko haa godhu. Oromummaa nutti agarsiisu. Oromummaan gaafa isinitti mul'ate isin ofiifuu of bartuu jechuudha. Isinii galee? Ofiifuu of bartu. Alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo alaabaa jibbamu miti. Amma ijoollee hedduutu alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo, warri jarri Amaaraallee alaabaa Onag jedhu iyyuu. Maaliif? Ni beeku gayaanii Oromoo hin balaaleffatu waan ta'eef. Alaabaa Onag jedhu, bosona keessa kan jiru waraana Adda Bilisummaa Oromoo Onag jedhu, hin sodaatu akka rabbii kanatti. Haacaaluu jedha, Jawaar Mahammad jedha, waraana bosonaa caakkaa jiru akka rabbiitti sodaatti Amaarri. Wallaahi laazim, haqiiquma isinii hima. Isinii galee? Tokko tokko garuu jira kan zaranyaa ta'e tasa isaa Oromoo balaaleffatu. Isinii galee? So kanaafuu. Nuti kaayyoon keenya kaayyoo marroonfaa qabatanii deemaa jiranidha. Kaayyoon Oromoo miliyoona 60 akkasii gaaf sana eenyummaa keenyaan faayamnee gad baanee ol galuu dandeenya. Isamma suuqii deemanii achumaan kaabineen mandara keessatti, qabalee keessatti achii mormarraa kuttee bishaan biraa reeffi fuudhamu, mirgi kun badee jechuudha. Eenyummaa keetiin faayamtee uffee jettee yeroo itti jiraattu hin dhufa, inshaallah, yoo Rabbiin jedhe. Isinii galee? So kanaafuu Oromoo keenya kan kaabaa, kan kibbaa, Oromoo kutaa 11, Rabbiin tokko nuuf haa godhu. Nuni tokkummaa feena malee gandaan wal qooduunis nurraas hin tolu, nurraas hin eegamu. So Rabbiin tokkummaa gidduu keenyatti haa uumu. Walillee nu haa jaallachiisu. Hayyoota keenyallee akka kabajnu Rabbiin nu haa taasisu. Kan hidhame Rabbiin mana hidhaa nuuf haa baasu. Kan jallate Rabbiin nuuf haa sirreessu. So kanadha du'aayiin kiyya. Kan eenyummaa isaa hin beekne Rabbiin eenyummaa isaa haa barsiisu. Kana caalaa kan hin beeku du'aayii gochuu. Commentiin keessanatti mul'ataa jiru na of golchaa. Diirama yeroon irra bilbilame achumaan badee. So yaada kiyya yoo caqastan baqiidha. Isinan jaalladha, Oromoo koo. Yoon isin mufachiise, haasaa keessa yoon isin qirri isin godhee, asumaan dhiifama naaf godhaa. Namni yeroo haasa'u haasaasaa keessatti jecha badaa dubbatee nama mufachiisuu danda'a. So waan isin mufachiise yoo jiraate Rabbiif jecha afutunaa jedha. Hedduun isin jaalladha, hundi keessanuu dhaaba kamuu nin jaalladha. Eenyummaa keessan jaalladha. Hayyuu keessan kabajaa. Ustaaza keessan jaalladha. Kuni dhaamsa kooti. Waa biraa, jecha biraa, ergaa biraa hin qabu. Baay'een isin jaalladha. Turtii gaarii. Amma irraa ba'a. Okay. Kana isiniinan jedha, hin arrabsinaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa keessattuu tuqame jechuun ijji Oromoo miliyoona 60 fi hawaasa amantaa Musliimaa tuqame jechuudha. Understand? Understand? Kaayyoo isaanii ganamaa qabatanii jiran. Nama tokko iyyuu jechaa hin jiran. Oromummaa isaanii jaallatan. Kanaa badiin Oromummaa isaanii jaallachuun badiidha. Saba isaaniif quuqamuun badiidha. Yoo isinitti badii ta'e argamee jiraate, I don't know. Naaf hin galu. So Rabbiin of isin haa barsiisu. Hayyuu keenya, hayyuu Islaamaa, hayyuu Oromoo, Rabbiin umurii nuuf haa dheeressu. Nuti isaan jaallanna, isaan kabajna. Akka isaan waa ta'an hin feenu, jechi badaallee akka isaaniin jedhamu hin feenu jechuudha. Isin galee? Nuyi osoo hin taane, yeroo isaan tuqaman nuyi osoo hin taane kan deebii isinii kennu Rabbi tokkicha. Isinii galee? So yeroo ustaazaa waa tokko jettan Rabbiin ofirratti sodaachaa, Oromummaa keessan jaallachaa osoo deemtanii baay'ee gaariidha. Maallaqni har'a isinii kennamu, dhugaa Rabbiiti, madaamiin ji'a keessatti birrii 2400 naa kenniti. Maallaqni sun osuma hin jedhu dhaqxee 500,000, 2000 fa'a itti galti. Isinii galee? Maallaqni isinii kennamu kun qanii lama sadii boorsaa keessan hin jiru. Nuuroo Itoophiyaa immoo beekama. Shiroon tokko iyyuu birrii 6 moo 7 nyaatama. Akkasumatti fakkaatan ergiin Itoophiyaa irraa fagaadhee bulee bobbolee. So inshaallah maallaqa arganne jettanii kaabineen isin goyyomsite hayyuu keessanii xiqqeessinaa, kun dhaamsa koodha. Maallaqni hin dhufa, hin darba. Eenyummaan keenya garuu bishaaniin akkana ofirraa dhiqnee balleessuu hin dandeenyu. Akkana faqaffaqnee ofirraa balleessuu hin dandeenyu Oromummaa. So kan isiniin jedha. Galatoomaa. Rasaalli natti dhufaa jira. Rasaalli baay'ee natti bilbilamaa jira. Kanaaf xiqqoo isheentiniidha. Yaa immoo beektumti ijoolleen sammuu hin qabne tokko tokko yoo itti cufu. Kan ijoollee koo, nagannaa bulaa. Ija kiyyallee na dhukkubaa jira. Suma ija kiyya na dhukkubuu dhufe, maaliif waan deemamu. Nagaan bulaa isiniin jedheen jira. Commentii keessan natti mul'ataa hin jiru. Sila commentii keessan ilaalee deebi'ee isinii kenna. Isa ba'uu qabu nan baasa. Isa taa'uu qabu nan teessisa. Isa ol galuu qabu olan galchan ture. Commentii keessan natti mul'atu. Guddifachaan tokko tokko nan beekaa, jecha badaa hidhee akka nama arrabsu. So kanaafuu nuyi warra wallaalaa mitiiti. Kunoo ustaaz beekamaa hayya duree Islaamaa Oromoo ni arrabsaa jirtanii. Rabbiin isin haa qajeelchu. Rabbiin waan hin qajeelchin hin jiru. Ani hawaa kana iyyuu qajeelchee eenyummaa ishee barsiiseetii jira. Rabbiin hawaa qajeelche isin haa qajeelchu. Ammallee kana caalaa qajeeluudhaaf kan jira, inshaallah, bi'idhnillah ta'ala. So kana isiniin jedha, Oromoo koo, I love you. Oromoo kutaa 11 mara keessanuu isinan jaalladha. Yoo isin hayyoota keessan kabajjan, yoo isin eenyummaa keessaniin boontan immoo daran kana caalaa isinan jaalladha. Okay, sanas kanas hundaayyuu nan jaalladhaan. Nagaan bulaa, halkan gaarii. TikTokii irratti wal agarra. Kottaa gara TikTokii, okay?